ni jijjiiramaa waan jedhamu tokko taalla yoo jabaatee lafa olee ni jijjiirama waan jedhamu. Suusanyaadha. Suusii kana jechuun araaraa kana keessa bu'ee nama hin taa'e sammuu bareedduu qaama bareedaa hin qabaadha. Yoo namni lafaatiin isaadha bakka inni argatti waan jedhamu talaalla. Amma hin qo'adha. لا حول ولا قوة إلا بالله. والله نمني ساعة أمان تنا مي سكال جراران تنا بركم لما في دمجا كلا كوب سفران جتي يرو أما تنا أنا هيستي نمني قرتي أكا غيت إفجي بنجر والله وبالله سلان إفجيس دسنا جاوي إلى الجن في أبو فوق دا ما نفجي إرد الدبيتن أما تجاف ربي قيا دقت ربي قيا دقت شو بركوته ربي قيا دقت إيقوت ما قوت تندقني دليدان إيسو ديبو والله وبالله يا ربي قيا أنا لفزت دليدان إيسو دي أما أبتي مي سديد إدان تنا تمجرشة إفتم أكن جنا تيلو متكتو كان ديبنا جيه أبتي مردو إرد الدبي قداون ده سنين ترى يا ربي قيا قرته يا ربي قيا دليتنا الربوط أنت لقوا جيه مرتيسدن يقولون خلنا دلقوا زي يا ربي قيا قرآن قرية خنا قوجك يا ما يا رب وابك وان جي إفن هن أبارين هن أبود قدا هندن سنة ترى قدا سنين دي كره تيبه أما قروت يا رب ترى أمانة قول علمنا ما يوني في كرته مرتي لفاقه نيجرا ما يوان جوبرن توقفا قراتي سري قوانا لما با اسبورتي لك دلنا سمود نيافي قاما بريدا قباچو قبل سمود نيافي قاما كنيان بريفنا صدفة حافظ القرآن تعالى واسدين كان قلمان نجي نياهي وان جوغرته إدياني أفان إنجليزي أفان تكلمو أفان عربي لغة إكسترنال تيتوك عاسو دنتو دقون ربي نولا في سمه أما كان فكان إن شاء الله بروسا أما سوينا خانا هندا هو ترتيبا تكتكان فيديو الراورابات ديمنا مالب جنان namni qaanileen barumsa irraa haa fudhatu. Maybe ijoolleen tiyyallee yoo irraa baratte abbaan keenya nama akkanaa ture jechuu isaanii haa barani. Akkasitti mee haadha abbaan kiyyaas haa gammadanii bakka irraa ka'ee fi isaan jireenya isaanii jijjiiru jecha waan hin godhu ni jiraame. Jaalalli isaanii qabu isaanii ibsee hin beeku garuu hedduu takkan isaan jaaladha. Haadha abbaa kiyyaa isaan akkasiin na hubachuu dhabuu malanii. Garuu ani gisee hunda karoora kiyya inni guddaan silaan jireenya kun kan mataa kiyyaa qofa osoo ta'e waan akkanatti fakkaatu akka fedhetti illee numan jiraadhaan barandallee galee waan takka jechuudha. Garuu jireenya maatii tiyyaa, jireenya abbaa kiyyaa, jireenya haadha tiyyaa, jireenya obboleessa kiyyaa jijjiiruudhaaf jireenya atiirraan kiyyaa, jireenya haboolee fi eessummaan kiyyaa hunda isaanii jijjiiruudhaaf hiiroo ta'uudhaaf dirqama laffa'uun qaba. Otoo laffa'ii wanni harkatan hin jiru. Laffa'ee jireenya isaanii san jijjiiruuf isaaniif nama isaaniif jiraatu ta'uudhaan qaba. Isteeppii takka takkaan ni deemna. Insha Allahu isteeppii takka takkaa wanni hin waraabnee gad deemna. Maasha Allah mee taate ni dubbifna. Quraana gisee dubbisee gallus gisee quraana haffaznullee gisee quraana eegallellee gisee dubbisnus kana baarra keenya kana haasaa deemna jechuudha. Qonnootii akkuma waataa galleetti asitti dubbisaa akka nama eegaluuf tattaaffii goonee jirra.
Barumsichileen Istireengizii torbaan lama kana booda fatanaa waan hin qabu. Amma sa'a 8:05 sa'a boodaa Mee 9 sa'a boodaa kanatti eegallee sa'a 8 ta'ee 19 ja'a dubbisa eegaluutti jira. Maashaallah alhamdulillah. Asitti foormulaa sadeen shiir istireen manaan fa'aa qabachaa ture. Asitti immoo gizeen qo'adhee maarri jee gizee sa'aan asiriidhaa gizee ga'u ka'ee dhimma asirii masgiidatti salaatuu qabajee gamaraan deemee asirii salaatuu kute. Akkasittiin guyyaa kiyya quraan ammoo har'a karaa deemaatumaan qara'ee tana dura juuza cinaa takka waan sammuu keessaa qabuuf sanumaan qara'ee meebii viidiyoo sagantoonni quraanaa asirra jiraachuu dhabuu danda'a. Suuratul baqara irraa gatoo saffa lamaan qaraa jechuu har'aaf sammuu keessaa inshaallah. Ispoortii yoo rabbiin alaaffisaniin dalagaa. Ayyee.